عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيه ما شاء الله بارك الله فيكم. مكان كيسني في ساكر أفتن نتمتم ميمي مكان كيسني إنجوي Maqaan kan koo Faajjii Abbaa Garoo Abbaa Gisaan jedhama. Bakki dhaloota kootii ganda buusaa. أيه Aanaa Nadhii Gibeeti. أيه Godina Jimmaa jechuudha. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. Asuma gaa bakka madrasaa sheeka keenya guddaa Shee Muktaar Shee Muhammad Nuur achirran jira gaa kunoo isaaniin أيه biraa ما شاء dubbisu. الله أشرت تجرتو خير ما شاء الله. واي إيدا كان مي جوجا عيداتي ما تسنت الأقام واي إيدا كان جمع شو كم تسنت الأقام عيدا قافة جدهم. أيه Faaruun kan rabbiiti. Ayyo. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Akkuma rabbiin ittiin nagahee anis sheeka koollee ما شاء الله. darasootaas keessa jiraniin illee bagattiin isin ga'e jechuun barbaada. أيه ما شاء الله. Warrallee qopheessaa Hamilton TV kanas Masha isinis Allah. keessummoota warra dhufe kanaan illee bagattiin isin ga'e isiniin jedha. أيه ما شاء الله. كيسو متوجو هاي عيد قافة جنون عيني شو أمانتا مسلمة برتي أكا بكا بودا كابو بيكا مادا اسم كيسو متو عيني نبرنا أكون ما سنت فكاتا جري جمع شون سامان. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. أيه Inni baranaa isa kanaan duraatiin adda gammachuu guddaa qaba. أيه Faaruun kan rabbiiti gaa umrii keenya illee irraan nu gahee Masha isuma kana dhufu kanaan illee nu gahuun kun أيه baay'ee natti tola. أيه Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin hunduma keenyaanuu ittiin nu gahee baga gammaddanii baga ittiin isin ga'een isiniin jedha isinillee. أيه ما شاء الله بارك الله فيكم. تي في هاملتون بكا كنا دفع إسني لالو ساتيف دفع جيتشورا إسني لالو بكا كنا يجور بادي كيسة دي مي مقالة مي كيسة كتا أمري دفع سنبرجا إسن دبسو ساتيف جم ما شو مالتو تلاقاما تي في هاملتوني مالجت. Maasha Allah jazaa keessan guddoo rabbiin addunyaatti akhiraatti isaaniif haa kaffalu warra kana qopheessellee warra illee dhufee nu laalu kanallee jechuudha rabbiin mindaa guddaadhaan addunyaatti akhiraatti isaaniif haa kaffalu gammachuu guddaatu natti dhagahama. TV Hamilton jechuun egaa bakka hundatti أيه ما شاء bakka الله. hundatti deemee warra amantaa muslimaa qabu kana bareechee sagalee isaa ol fuudhuu waan barbaadaniif jazaa keessan rabbiin isiniif haa kaffalu barakallahu fiikum isiniin jedha. ما شاء الله بارك الله فيكم. أكسم مو نموت بقى إتين سنجاي عيدا كنان عيدا بوجا أرى كناتين بقى ربي إتين سنجاي نموت جتة نميمي نموت مراسم كنادو. Maasha Allah sheeka keenya guddaa Shee Muktaar Muhammad Nuur أيه baga rabbiin ciida guddaa Eid al-Adhaadhaan isin gahin isaaniin jedha. أيه Maatii kootiin illee Maasha Allah, rabbiin Maasha Allah. akka baga rabbiin ittiin isin gahee أيه warra godina keenyaa gaayaa warra akkaataa Hamilton TV kanallee sirreessaa jiran kulli isaaniitiin أيه baga Eid al-Adhaadhaan isin gahin isiniin jedha. ما شاء الله قالتهما الفادان سنجدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله بارك الله فيكم. جوجاني أرى جوجا عيدا جوجا جمع شوتي جوجا ملكيتي جوجا نمني هندي باي تيجا مراجرو مي مكاكي سني في إسر أكثر أفتن من التيمة. أن مكان كو أبابي أبا مكان جرما أيه نانون كو دلوتي كو سأسما ما شاء الله. كنو نانون ومسجدا كان أسقاف جنو أنا جند أنا نديكي به أيه غندمو غندبوسا أيه قبلين زونين مو زوني تچه ما شاء الله بارك الله فيكم. جرمتو ما شاء الله بارك الله فيكم. عيدا قافة جدامو جوجا عيدا قافة جدامو جوجا عيداتي جوجا جمع شوتي جوجا نموني باين والتياء والدبس والزجرو مي عيدا يجون سنبرتي مال فكات مالتو سنت الأقامة قافة جوجا عيداتي قافة جدامو مالتو سنت الأقامة ما شاء الله بارك الله فيكم. دا نتي أغاهما ittiin gahuu dhuma sana rabbiin ittiin nu gahuu iida sanaan nu gahuu gammanne bareechine ittiin jenna iidichi immoo iidii barakaati أيه ittiin nu gahuudhaan nu bareechine gammanna. ما شاء الله بارك الله فيكم. عيد قافة جدامو عيد نكون بريتشي جتورا كنان نوتي مال فكات كنان نو كيسني تقاف عيد جدامو ومني والدبسو والزجرو وانا والزيار وانا كنا جرا مالت نانو كيسني jiran bareechee nyaata wal duuka deemamee jira Ayye, wajjiniin masha wal dubbisanii wajjiniin nyaatanii wajjiniin dhuganii أيه jechuutu jira qahwaa wal duuka deemee wajjiniin dhugaa idi dhiirri أيه gar ما tokko شاء bahee warreen gar tokko deemee dhufe أيه wajjin dhugaa أيه iida gammachuuti gaa iida lalahan dhufaaru kun. ما شاء الله بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. تي في هاملتون
dhufee jechuudha isin ilaaluu isaatiif dhufee isin dubbisuu isaatiif dhufee jechuudha akka isin itti jirtan ilaaluu madrasaalee masjiidowwan keessa jiran isin dubbisuu darasoota adda addaa dhufee zayyaruu fi ilaaluutti jijjira mee maaltu isinitti dhagahama TV Hamiltanii maal jettu gammachuu guddaan nutti dhagahama inni kanuma argineetuma wajjiniin haasa'uudhumaan wal qaqqabnee haasa'uudhumaanii gammachuu guddaan nutti dhagahamaa jira jechuudha kanaan rabbiin immoo kan maan nu agarsiise nuti isin agarsiisu bareechine itti gammannee jirra maashaallah barakallahu fiikum baga iidaan rabbiin isin gahee muslimnee ajiru hundumti isaatu baga rabbiin itti isin gahee waggaa kanaan rabbiin isin gahee ammas immoo isa dhufuun rabbiin nu haa gahu ni jedhaan barakallahu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله بارك الله فيكم. جوجا عيداتي جوجا جمجوتي مكاكي سنيف بكر رفتن من إن شاء الله تعالى. أيه. ما شاء الله مكي مكانك يا محمد أمين جمالي. محمد أمين داواس نجدني. كان أبو أيه. أكسما نتي برتا أسيتي. أيه. يرو دوراني كيستي. برسا قلتمي أفر. أسكيستي برتا توري. أيه. مركزا كنا قرآن كنا أسيت كراوان تربي لكي نكفار النابتين جنة إلمان كنيا إقرب بالمانو كنة ده بزنس فيني جولين كان سيكره كم مركزا رك إقلة جرا إكيد يوم تجود ما شاء الله وفي قراتني كاتن وفي قراني كانه ما شاء الله والله قرآن أسيكنا تو بايين مهاوت آكام كبا متنين سابريدا قرآن بكا هندم موكتاني أكاكنا ترغم إساكنا في قرآن نسكيس تكرامكم باي قلبي كي نجم مچيسي أكاتان سمنا أمني درسات سمة اللي بيا بيا دفو جنين وتبكا تكونتين بيا هند كيسا دبو بيرا ولغرا باليرا جمان كان كيسا ولت في قرآنكم باينو هوچو جنيني بايا غمچون كينيا امس دبيني اجولي اسيتي فيدو تجرا اما خراري ديمني توما جولي اسيتي فيني قرآن اسكيسا سين كمنا ما شاء الله غمچو جبانو ترغاما اجي ما شاء الله كان ماوليني ويانا رامو اسماعيل غيا اداتي اكسبو ما شاء الله بغربيني غيا راتين نغهي اجي ما شاء الله غيا بركه ويا أرجتا ربنا فتاي سجدا ما شاء الله إسدي ولا أرجتون كنيسي نعمة والنعمة فوق النعمة الله أكبر ما شاء الله الله أكبر الله فيكم ما شاء الله أكسيتي باي سنرا جمّتشو كمنا أجي أكاتان بويا راس أرجن نكون باي مئة هذا أرجع هذا أجي أتون دبتين أرجع هذا بيجي الله أكبر الله أكبر شرور كار مجرى شرور كار مجرى ما شاء الله شرور كان جد يكون شرور كار قرآنات الله أكبر وني قرآن شرور كان قرآن وانت قرآن تعالون جر أجي ما شاء الله شيتم بكه هدو هندي بتما أما قرآن أمتي أرجع هنجر الله أكبر ما شاء الله إسا أبي غندتين غند قرآناتي القرآن تكو مكة النوانا القرآن لما فارما غند القرآن يقول التكرامة إسا أبي باي فاتي كسنيفيس إرجانوتي أكا أجايبات تدبرسنو النساء كنا جل من تقول ساجرو غير كنا تكفيدتو الله ما شاء الله غندا أنا نديجي به غندا بوسا كيست قرآن يكوني بلدان وان كرا مارو جتة أكا ندوفه إجولة إرجته أكا من تنامني ميديا غير ميديا تينزي غير عملتني عملتن تي في عملتن تيب ما شاء الله كنابس نتجمع كمنا إرجع كنا سنودا برساتي نمني قرصا كنا أجهاجرو أكيل ماني سا إرجتي الرافع دمو إجولين دوغالا فتبا بدو جرا يروم ما كنا نمني عالم كتابة هدو كبسي سارة ملي نمني قرآن قراءة سارة كبسي فمانجر يو قرآن قراءة ملي مو أكي كتابة قراءة ننجر الله أكبر نمني أفان دوارك كتابة قراءة چون واني فكان دورا بك قرآن ترجمو قب قرآن كيسا يو هدون يوان التنسلات بين رسول ربي عليه الصلاة والسلام من لم يقرأ سورة الفاتحة لا صلاة جاني نمن سورة الفاتحة قرين صلاة سافين جرت جان سورة الفاتحة كوني أحكام برباد متني بريتشو برباد إسا كان أفغان دي كوني الحمد لله درساني سنكرت تلال تنكوني
درسوتا قرتنيدا معنا ومتنا باية قرتنيدا اتي قرآن سكيت كرامو حبسيدا ورشيدا قرتي قالوني كسيدا أكسيتي هدوني الراقم متشوكمنا بغنو ربطان جتشون بربادا بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا ما شاء الله قالتهما عيدا إلى الجمنية سكنت عيداتي والقبسيمني إبسبلا واي قرآن في مدرسة إبسبلا ناكن تريف باية قالتهما سنين جتا عيدا قافة جدا مسيبرتي عيني مال عيدا جتشون قرتنيدا عيد جتشون أفنا بچامش أفنا قفاني عيدا جدامو أدنا قفاني متي عيدا جتشون ما شاء الله بويو مسنا ربنا مجهه قرتنيدا بويا جي دعائنا ما كيسك إبلمت بويا نياتا بيچارانو أفچنا كروتون تاين بويا ذكري الله أكبر ديكم مو بويا صوبان نجتن ديكون جريناتي بويا ذكريتي بويا قرتنيدا أمتا بويا دعائنا ما كيبلمتو بويا قرتنيدا زياران ديماني ول زيارون كنما لافو شريعة ربنا ما كاو إسا أبا دانغهاني بارك الله فيكم يتيمو تلالني جرسم إلى نمبر باكي سار والله أجيبه رسول ربي عليه الصلاة والسلام الله عليه وسلم أنا وكافل اليتيم كهاتين أني في نمني يتيمو في التكا بيقدسو وياك أما كان جان الله أكبر إسا كان في عيدي كان جنو تغمنو حواس ديكين بيا بيا غرا عملتن تيبيتين نوردوفتن ما شاء الله أدرا يتيمس إلالو هذا يسالالو واني غابيتا بكتي كلام كنا وقفا غورتني قالوا نمبر باكس الراس يتيما باسو بريدا يتيما أولا دا بوسو إنه منتي غرتيدا نالني دوغني بكا إدارة نجنو واني فكان أولا ساتي أغبوبولي نم إيماني ساقوتون جدا مجان نمني أولا نسا أغبوبولي أفينيا تيبولي إيماني ساقوتون جدا مجان ما شاء الله أجي إسا كناف إرغانو تبالا دبرسنو إيدي كوني إيدي كيسا دات دوان غرغارم مسكيني غرغارم درسوني غرغارم إسا كناف بريتشني حواسا بلا دابي أكا غرتي بوكي كيسا بتا مرغا نو داوتنو إيدا كنرتي namni gartee da rabbi sini laafise isan qabne akkanu ilaaltan jechuu ergaa barfanna ما شاء الله شيخان كينيا شيخ محمد أمين ما شاء الله باي نمتي تولا هاملتني مال جتو تيفين هاملتن اسم برتمال تيفين هاملتن مال فكات اسم برتمال سمو كذا كذا تيبين عملتني معناه ساعة تبيجتها الله أكبر تيبين عملتني جتها معناه ساعة تبيجتها ما لبيت تبيجتها هنان دكانة كيسا بيجورو تجي الله أكبر يرون إيرا دكانة كيسا جرا بي أكسبار يا كيسا ديمي بعد يا كيسا ديمون اللي أسين دوران جرو اسنو بغرب بس فيكو ما شاء الله آمين داجرا بغرب بالواغر سوبا تيبي عملتني ولا غرولن دين ما شاء الله إذا كان عفو جناني أمني بلا أكلت تقرأو كوني دكانة كيسا توري سوبا تيبي عملتني ندا اسن أرغتشوتين الدنيا اللي غرتيدا بيجي اللي نداوتشوت تجرا أنا عفو جنان namni dukkana keessa gaafa bahe ofis hin argata walis hin argata Allahu akbar ma sha Allah akkasi bar barakaallee hin argata kanaaf sheekotiin hedduun isaanii baadiyyaa keessatti rakkinaa wajjiniin kuroolaa quraannis keessatti qaraamu kuni akka kanatti sheekni damuusa tokko malee utuu ujuraa tokko nam tokko irraan fudhatin aboo magaalaatti beektusi yoo damuusa jiyaan geessin ijoolleen inni ari'amti bar وقرآن بكسا انفدنا جابا أما بدت جا كذيبان إذا كان أبو جنة اللي كنت لربي اللي كنت لربي أفهمي كتب كيسا جروكاتي ناسوب سيفتن أفهمي ما أداداتين جدا أفهمي علابات جرا دبوبي تجرا هديات جرا أفان هدوس كيساتي كون قدينو ما جمع أنا ندي بيجي كان كيساتي كون ندي كان دبوسات تدبلا الله أكبر مقالة بوسا جنة مقالة بوسات كذي والله بوسات تو دعاري كتشو مرة جنة توكل كتير قرآن نمني كاره قرآن مرة نجى أكان ما شاء الله وكان إذا كان أبي باي عملتن كوني جزاك الله رب سني أكفلو جدا عملتن تبي جنا أكاغو دين جمات بيا ساكيست بدي فتشو نورة تدير كما ما شاء الله خدمتشو نورة تدير كما بيرد أبتشو نورة كوتي كينيا جتشو كفامي كوتي إيش يبو كينيا جتشون كوتي جورا كان جماعتي كينيا جتشون جماعة لالجسا كوتي جتشون إمو أكو بكابيني أوفي أنفات
milkooti gaafa jennu irratti milkaa'uu dandeenya. Bira dhaabbachuu dandeenya. Alagaa wal gochuu dhiibne ijaanis wal ilaaluu duwwaa. Innis fakkaatu akkasi. Kanaafuu achumatti ilaaluu qofaa miti. Du'aa illee kadhatanii hamilti kun hamilkaa'u haguddatu jechuudhaafi isa kana ergaa dabarfachuu barbaanna. Uummanni miltantii biyya Rabbi sinaa milkeessu jechuu barbaanna. Amiin jedhan bakka bu'e amiin maasha Allah barakallahu fi nama ittiin sin ga'e baga ciida geessan nama jettan maasha Allah. Namni ittiin jennu maasha Allah kaan akka biyyaatti ummata laa ilaaha illallah jed Muhammadun Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam min mashaariqi al-ardi wa maghaaribiha. Malee awwal qoodee yookaan Finfinnee yookaan Jimmaa yookaan Harargee yookaan Baalee jalaa jiruun namuma laa ilaaha illallah jedhe walumaa galatti kanumaan baga Rabbiin ciidal adahaadhaan isin gahe isa dhufu Rabbiin haa gahu. Uummanni immoo gartayna akka nu biyyatti dheebbifnutti nu bira geessan waan yaddin Rabbii waliin isin haa gahu isin haa milkeessu jechuu ergaa keenya dabarfanna. Baarakallahu fiikum. Galatooma Billahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maqaan kan koo Mukhtaar Muhammad Nuur jedhama. Sheekh Mukhtaar Muhammad Nuur Mustafaati. Iddoo nutti argamnu kun akkuma beekamu godina Jimmaa aanaa Dhigibee ganda buusaa akka ganda buusaa taatee kaatee akka naannootti immoo naannoon itti waamu Guumaa jedhamtidha bakki kun. Guumaa jedhamti. Warra lafa kanaatuyyuu warra madrasaa kana sitti hundeessituyyuu jiraataadhuma naannoo kanaa mandara kanattuyyuu Guumaadhaa dhufanii asliin jedha. Duris ilmii barsiisuu dhufan jedhama. Kanaaf naannottiin kun Guumaa jedhamti. Achitti argamna jechaadha. Guumaatti akkuma beekamu madrasaatu jira. Madrasaa ijoolleetu barata. Asitti dhiirri hin barataa, haadholiin hin baratanii, shamarran hin baratu, nama hedduutu barata asitti. Naannoon Guumaa kun seenaa qaba. Seenaa cimaa qaba. Aanaa Dhigibee keessa naannoon Guumaa jedhamu kun seenaa cimaa qaba. Waggaa danuudhaaf ilmii keessummeessaa hara mandarrinni kun asirratti jechaa barbaadeetan. Akkana. Bareedaadha. Ilmiitu Qur'aana Rabbiitu qara'amaa jira. Qur'aani kan qara'amu akkuma beeknu Sheekh Mukhtaar Muhammad Nuur Mustafaatu qaraasisa bakka kanatti beekamaadha. Bakki nuti irra jirru kunis bakka Qur'aanaati. Bakka jechuudha beekamaadha. Qur'aana kana akkamitti jalqabee naannoo kana keessatti akka jalqaba naannoon kun naannoo siluma ilmiidhaaf akka dhufe namoonni jechuudha Guumaarraa dhufanii ilmii qaraasisuu dhufan asumaan jechuudha itti fufee jira. Ilmiin qara'amaa jiru Qur'aanni kun maal fakkaataa jira naannoo kanatti immoo adda ta'e. Saha bareedaadha. Waggaa dheeraa keessummeesseera qiraatiin asii kun. Eddasii akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 94 bara 1994 eegale bakka kanatti jechuudha. Amma yoonaa aqabaan adda addaa jiraatus rakkoon gufuun adda addaa jiraatus ittuma fufee jira. Nama baay'ee oomisha jechuu barbaadeetan. Waggaarraa waggaatti nama baay'ee eebbisiisa maasha Allah yoo Rabbi jedhee. Akkas eebbisiisaa ture. Sichisni eebbisiisan abdii qabna. Qiraatii baay'eetu qara'ama asirratti. Xullaabis baay'ee naannoo adda addaarraa kaanii dhufaniituyyuu asitti qara'u jechuu barbaadeetan. Qiraatiin baay'eetu qara'ama gaafa jettan fakkeenyaaf akka Hafsii fi sanas hin ta'a. Namoonni baay'een hin qara'ani jechuudhaaf hin ta'a. Namoonni baay'een hin qara'uu hin baratuu. Lakkaa'amu jechuu barbaadeetan isaafis hin ta'a. Akka amma jettan qiraatiin hedduun isin qara'ama jechuun hin danda'amu. Kanaafis hin ta'a. Jechichi kanaafis hin ta'a. Namni baay'eetu qara'a. Musaafira qabatee, nama biyyaa qabatee, dhiira qabatee, dubartoota qabatee hin qara'a. Isaafis hin ta'a. Qiraatiinis hedduun hin qara'ama jechuudhaaf inuma ta'a. Baay'inni dalaggootaa fi namoonni yeroo qara'an namootuma naannoo kanaa qofamoo namni afaan adda addaallee kan danda'u darsaa kana keessa jiraachuutu mala moo akkam akkam? Naannoo kana duwwaa miti. Naannoon kun jara taayyuu akkuma beekamu ijoolleen biyyaa baay'een baratu. Ijoolleen biyyaa afaattiin silumaa beektaa diinii kan keenyarra jiru naannoon ilmiin keessatti dhaabate baay'een baratu. Haa ta'u xiqqoo siinoo qabaayyuu naannoonni kun amma ta'e hin barataa. Iddoo biraa caala.
aanolii biraatu jira, godinaalee biraatu jira, akka naannootti naannolee biraatu jijjiru. Namoonni biyyaas hin jira. Walumaa galatti ijoolleen sitti baratan akka baay'inaatti yeroo yeroodhaan yeroo baay'atu qaba, yeroo xiqqaatu qaba. Jawwii kana xasiifachee ofagaa. Haala qilleensaati. Haalli qilleensaas murteessaadha. Haalli mootummaas murteessaadha. Mootummaa hedduu lakkoofsisaarra waan ta'eedhaaf asirratti jechuudha. Amma maashaallah akka edda jijjiiramaa as fa'i baay'eedha ijoolleen hin baay'ata. Akka waan karaan banameefiiti naannolee adda addaarraa akkaanii dhufu hin baay'atu asitti. Hin baay'atan jechuudha dandeenya. Hin baay'atu ijoolleen asitti. Akka kana. Maashaallah. Wanni ijoolleen asitti baay'atanuuf naannoon kun qilleensi isaallee mijataa natti fakkaata. Naam. Yeroo dhufu namoonni bakka adda addaarraa dhufuun jiraa kun yeroo dhufan immoo asitti sabatanii as taa'uun jiraa kun naannoon qilleensichaa kun akka waan jiraa mijataa ta'uu nafu. Beektaa waa'ee ilmii irratti waa'een ilmii kun jireenya isa namni jiraatuun addaan jireenya amma fakkeenyaa jireenya addunyaa irratti naannoo jireenya keetii aafiyaa keetii murteessaa ta'ee barbaaddee teessa. Eenyuun akka itti barbaadee ta'a. Kan ilmi immoo biyyuma rakkataa keessa dhaqeen ta'a. Haalli qaraayisuu haalli qaruu mijateennaan biyya rakkataa keessas biyya beela qabu keessas biyya fakkeenyaa fi qilleensi isaallee mijataa kan hin taane kan wayyaa halkan uffatanii bulan fudhatanii guyyaa qara'antu jira miti. Kan darasaan baay'atu jira boota akkasitti xullaamni kan baay'atutu jira jechuu barbaadeetanii. Haalli qilleensaatii miti haalli qilleensaa ilmii keessatti naasa'amu haalli qilleensaa kan hin naasa'amu jireenya addunyaa keessatti nagaduu keessatti qotachuu keessatti kanarratti haasa'ama malee waan ilmii beekte ilmiidhuma si hoofa asiif achi si hoofa jechuudha bootaa mijataas bootaa wobaa qabus bootaa taayifuudii qabus bootaa taa'umsi isaa immoo lafti isaa mijaan taane bu'aa bahii qabus baay'achuu danda'a haala ilmiitiin barsiisaan cimaa ta'ee kan qabaa eegee akka ijoolleen qabaa hin qadeessine jechuudha. Musaafirri xalabata ilmi akka faayidaa irraa argatanu eegee jennaan eessattuu numa baay'ata inni yaadna nuti eessattuu lafa qoraatti irra illee yoo ta'es jechuudha lafa beela qabus yoo ta'e jechuudha. Akkasitti yoo fudhanne bareedaa taa'achuu barbaadeetani. Gabaabinumatti jechuudha. Ciida guyyaa sababiin fanneeti kan amma irraa wal arginee bakka kanatti dhufnee tullaaba ilmii baay'ee jira jechuudha namoota quraana qara'aa jiran hedduu jira dhiiraa dubartiidhaan kan akka jechuudha galaanaa kana nama hedduu argine kanaaf ciida gaafa jennu ciidaan maal jennu maal ciidi. Ciida gaa ciida. Ayyee maashaallah barakallahu. Matumsaa gammachuudha. Ayyee. Maashaallah tabaaraka wa ta'ala baay'ee gammada si namni hawwiidhaan eeggataa ciida kana jechaadha. Ayyee. Ijoolleen sabiyyiin ciidii yoom dhufaa babbeetti. Ciidii yoom dhufaa yoom guyyaan ciidii isa gaafata namni beekte. Yoollee waa qaxartu ayyaana baafnee ciida baafnee kaane jedha namni. Ayyaana baafnee ka'ee haa ta'u ciida baafnee ka'ee haa ta'u ciidi kun tarii yookiin qanii tokko yookaan qanii afur jechuus kanuma. Ramadaana yoo ta'e fakkeenyaa qanii tokko jennaa. Yoommoo akka ayyaana kanaa fakkeenyaa isaan keessa jirru ta'e Iidal Adhaa guyyaa ciidiiti ayyaamu tashriiqii kanan caalu garuu hawwiidhaan eeggata hawwiidhaan baay'ee ijoolleen okkoon ammas gaasitti meeka'e namni jabaan hawwiidhaan eeggata kanaafuyyuu ciidi guyyaa gammachuuti waan deddeebi'ee bara baraan namatti dhufu kanaafuu biyyi hawwiidhaan eegaa jira kanaafuu maashaallah haddaan kana guyyaadhaas warri miidiyaa asirratti argamanii wanni jedhame munaasabaa ciidaatiin numaan immoo bootaa ilmiis filatanii bootaa ilmii kanarratti argamuudhaaf baay'ee bareedaadha. Ciidas kan nu barsiise ilmiitu nu barsiisu lumaayyuu jechuudha. Utuu ilmiin hin jirreeti faayidaa ciidaas ciidachuun maanni faayidaan ciidaas maanni ciidarraas maaltu eegamaa guyyaa ciidaas maaltu eegamaa maaltu keessa hojjetamaa utuu ilmiin hin jirreeti wanti beekamu wayii hin jiru ilmiin nu barsiisu lumas achii dhufasaa jechaadha. Kanaafuyyuu maashaallah ciida kanas egaa baga geessan jechuu barbaanna hawaasa muslimaa addunyaarra jiran hundaafuu jechuudha. Hawaasa keessatti immoo saba jechaadha afaan keenya dhagahus jechaadha. Saba afaan keenya dhagahu hundaanis baga geessanii rabbi sinirraa taqabbalu hojii keessan hajjii keessan inni biyya jirtanis hojii keessan ayyaama ashrii keessa sin hojjettan rabbi sinirraa taqabbalu jechuun barbaada kanan dhaamuu fi barbaada. Bara baraan akkuma ciida jechuun waan deddeebi'uuf ciida jedhame sin jedhama waan gammachuudha sin jedhama kanaafuyyuu edda waan deddeebi'u waan ta'eedhaaf jechaadha kanarraa fuudhames jedhu
Kanaafuyyuu iidi kun deddeebi'ee kan nutti deddeebi'u nus kan umrii jiraannee eegnu rabbi nuuf haa taasisu jechuun barbaada. Hawaasni muslimaa addunyaa irra jiru hariinuu jechuudha. Iida waan ta'eef iida kana seera isaa eegee sharxiin gaa beektee iidi kun egaa gammachuudha. Gammachuun kun nama sin dogongorsaa yoo miizana shari'aa eegaa deeman maleechaadha. Akkuma gaddii jechuudha yookaan naasuun nama dogongorsuyyuu gammachuudhaan namni dogongora jechaa barbaadeetanii. Kanaafuu iida kanatti gaa waan iidarraa eegamu akka abbaan shari'aa jedhetti hordofuun barbaachisaadha. Kanaafuu hawaasni muslimaa addunyaa irra jirtan hundinuuyyuu baga iida jechaadha. Iida al-adhaa kan bara jechaadha 1446 isin gahee umrii dheeraa rabbi nuu kennee bara baraa walti nu haa deddeebisu faachuun barbaada kare dhaamsi kan koo kanuma eddan carraa kana argadhe. TV Hamilton kanaan gaa maal beekne jennaarree yoo dhumaase warri beektan yoo jettanii malee nu baga dhuftan gammachuutu amma akka amma tuqtanii kaatan gammachuu waan markaa gataata waan gammadaniif ni uummata ko jedhan maal jettu miti TV Hamilton maal isin bira silaa warrumtii haqiiqaa isaa beekanu jechuutu bareedaadha. Nus maal jenna gaa womananni akka baadiyyaa keessa jiraatu jedhu wayi faamii gabaabbatu jedhu jechuudha. Isuma jenna gaa nuti wanti nu jennu nuti jazaakumullahu khayran jenna. Jazaakumullahu khayran jenna kanumaan faarsina nuti jechuudha. Jazaakumullahu khayran jenna. Rabbiin jazaa keessan isinii kaffaluu nuuf kan ta'abdanii hawaasa muslimaatiif kan ta'abdanii sagalee uummata kan keessanidha. Ciida uummata kan keessanidha. Hawaasa addunyaatti kan dhaggeessiftanii jazaa keessan rabbi isinii haa kaffaluu bu'a qabeessa rabbi isinii haa taasisu hojii keessan immoo ikhlaasa anaaf jettee hojjettee rabbi isiniin haa jedhu miizana hasanaatii keessanirra gaafa hojiin namaa mazzanamuu rabbi isinii haa kaa'uu umrii dheeraa immoo rabbi isinii haa kennu. TV'n Hamilton taqabbalinnatii haa argatu humna qeebaluu hawaasni afaansaa beekus haa qeebalu nama afaansaa hin beeknes haa qeebaluu bu'aansaa akka bu'aa bokkaa haa ta'u wal haa gahu hariinuu immoo akka bu'aa bokkaatti itti haa gammadu biyya riinuu bokkaatti haa jumaa innillee bokkaadhaan hin oomishne du'aa kadhataa bokkaa yaa rabbi nuu kennedha. Kanaafuu akka bokkaa jaallatu jechuudha hizbiin adiin miidiyaa Hamilton TV biyyi isin haa jaallatu gurra isin jalaa haa qabatu ilmiin kan keessanis akka bokkaa biyya hunda haa fayyadu khalqiitti roobuu hin jedha kaan kanumaan jedha kaa wanti jedhu isa kaan isin jedha jechuu barbaadeetan. Maashaallah kana caala wanni jedhamu jazaakumullahu khayr kana caala wanni jedhamu jiru maashaallah. جزاكم الله عنا وعن الإسلام والمسلمين. ما شاء الله إله خير تكلم بربادة رزق بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا أحسن الله إليكم أول الله عمركم ستر الله عيبكم في الدنيا والآخرة سنين جتوفي وما تقولوا أن جتود أو الجنين عيد مبارك إيدي جتود الدبني أكما كان والأرجن ربنا هاتاسو عمري كسر ربنا هات إرسو شيخ مختار محمد نور مصطفى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maqaan kan keessan eenyuun godina kam keessatti argamtanii guyyaan har'aa guyyaa iidaatii eenyuun baga iida isiniin gahee jechuu barbaaddan? Maqaan koo Idris Tashoomee jiruun jedhama. Kan inni daladhe godina Bunnoo Beddellee ana gachi ganda golee maayaati. Iida kanaan baga rabbiin isin gahee isin jechuu barbaada. Firoottan koo namoota jaallatan sheekotii koo hundaan baga isin geessuun barbaada. Dabalataan miidiyaa Hamiltoniin baga geessan jechuun barbaada. As dhuftanii nu ziyaaruu keessaniif guddaa galatoomaan isin jedha. Galata guddaa uummata kana biraa qabdu. Hayyee galatoomaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مكان كينيوني ريان أحمد. guyyaa iidaatii eenyuun baga iida isiniin gahee jechuu barbaadda? Musliimoota hundumaanii jiru baga waliin geenye eebbifamtoota hundumaanii jiru baga waliin geenye jenna. Hamilton TV warraas dhufee waraabeenis baga waliin geenye jenna. Galatoomee ulfaadha.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Guyyaan guyyaa iidaati. Maqaan kan keessan eenyuuni godina kam keessatti argamtanii eenyuun baga iida isiniin ga'e jechuu barbaaddan? Habib Tijjaanii Abdoon jedhama godina Buunoo Beddellee aanaa Beddellee gandaa Tebbaa Cabalirraayi. Jalqaba irratti uummata muslimaa maraanuu baga ayyaana Iidal Adhaatiin isin ga'een jedha. Akkasuma Hamilton TV baay'ee galateeffanna. Isa jiraanis baga isin ga'e jechuun barbaada. Hayyee galatoomaa ulfaadhaa waggaa waggaan isin haa ga'u. Amiin amiin isinis waggaa waggaan rabbi isin haa ga'u. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kan keessan eenyuuni godina kam keessatti argamtani? Muhammad Awwal Shah Abdallaan jedhama aanaa Qarsaati ganda godina Jimmaarraayi. Godina Jimmaa aanaa Qarsaati? Eeyyee. Hayyee guyyaa iidaati. Guyyaa iidaa kana keessatti maal jechuu barbaaddan hawaasa muslimaatiin? Hawaasa muslimaatiin baga rabbiin ittiin isin gahee warra hafiz duukaa deebisee jennaan rabbiin nama argee ittiin fayyadama kana itti fufu rabbiin waa taasisuun jedha. Hayyee galatoomaa ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Isinis galatoomaa ulfaadhaa nuu jiraadha. Hammas immoo xixinnaa keenya rabbi nuufa bulchuu guddaa keenya rabbi nuufa bulchuu karaa hundumaa qajeelamti akkana nuu ifa habuluu jechuun barbaada ceemsi kan koo yaadni hakaati. Hayyee galatoomaa ulfaadhaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kan keessan eenyuuni godina kam keessatti argamtan? Maqaan koo Biyyaa Shamaamadin jedhama. Godina Buunoo Beddellee keessatti argama. An kan inni irraa dhufe godina Jimmaati. Aanaa Dhiigibee keessaan dhufe. Guyyaa gammachuu kana itti gammannee as jirra jechuudha guyyaadha jechuudha. Guyyaa kana sababeeffachuudhaan baga iidaan isin gahe eenyuun jechuu barbaaddan? Ani obboleeyyan koo uummata muslimaa maraan jechuudha baga ayyaana Iidal Adhaa kanaan isin gahen jedha. Obboleeyyan koo hunduma raayyoo jechuudha baga iida kanaan isin gahe. Ulamoota Sheekh Abdul Karim, Sheekh Amiluu, Sheekh Ajizaakir namoota gurguddaa baay'ee naannoo keenya jira waan ta'eef namoota kanaan baga Iidal Adhaadhaan isin gahen jedha jechuudha. Hayyee galatoomaa ulfaadhaa. Eshi galatoomaa sinis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.